Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtanitti sinaa qabu. Egaan daawwattoota hordoftoota keenya taateewwan bara kana keessaayyuu qormaata kutaa 12ffaa irratti ta'an ciccimoo qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Taateewwan kun maal fa'a kan miidhama qabanii fi akkasuma kan bu'aa qaban hedduutu keessatti mul'ata. Isaan irraa odeeffannoo qulqulleeffannee hedduu qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Amma xumura qophii keenyatti nu waliin turan affeerraa kooti. Isa jechuu kootiin dura jalqaba irratti garuu waggaa 100ffaa Jeneraal Taaddasee Birruu guyyaa kaleessaa haala ajaa'ibsiisatti yaadatamee jira. Jeneraal Taaddasee Birruun nama cimaa Oromoo argitee akkaataa kallattii qabsoo Oromoo tana itti barsiisee fi biyyattii Itoophiyaa tana akkamitti akka ofirraa qabuun danda'amu nutti mul'isee darbee jira. Biyyeen isatti hasalphatu. Egaan kallattiidhaan gama odeeffannoo keenyatti gaafa deebine akkuma beekamutti bara kana qofa qormaata biyyaalessaa irratti wantoota amma dura hin beekamin sirriin kan beekaman hedduu arginee jirra. Isaan keessaa dubartoonni 32 ol bakkuma qormaatamanitti dahuu qofa osoo hin ta'in haala ajaa'ibsiisoo hedduutu ture. Namoota lakkuu daantu achi keessatti ture jechuudha. Barichi bara akkamiiti? Badhaafama akkamiiti jiraaf? Qormaaticha hoo akkamitti dabarsan jechuun keessa hin oolu. Akkuma beekamutti biyyattii Itoophiyaatti akka duraanitti miti amma gaafa dubartiin tokko deessu mana yaalatitti deetti. Akkuma biyya alaa kanatti dur manatti deessi, amma garuu mana yaalatitti deessi. Qormaata biyyaalessaa irratti shamarran hangana baay'atu kun yeroo dahanitti gama hospitaalatti imalaniiti kan isaan dahan. Qormaanni hoo akkamitti fudhatama jechuun keessa hin oolu. Qormaata poolisaa fi barsiisaa akkasumas nama eeduu tokko ramadanii fi fudhataa turan. Waan isin ajaa'ibu keessaa namni suni isaaf badhaasa lama. Qormaata lama, badhaasa lama. Jalqaba irratti osoo yuunivarsiitii seenin digirii argatte. Digiriin isiin argatte ilma ishee sana. Qormaanni ishiin qoramte immoo tokkoffaa da'umsa irratti baay'ee qoramti. Dubartiin hedduu qoramti. Qormaata rabbiiti jechuudha. Qormaanni isa namaatis achumatti isa eeggata jechuudha. Kanaaf bara kana qofa barattoonni hanga kanaa keessayyuu naannoo Oromiyaa keessaa dahuun isaanii dinqii ta'ee dubbatama. Miidhaaleen ciccimaan isaan qaban immootu akkasuma hedduudha. Rakkooleen bakka adda addaatti isaan mudatee jira. Mee jalqaba irratti waa'ee warra da'umsaa kanarraa gaafa dubbanne da'umsa irratti gaafa deessu wantoota hedduutu si dhiphisa ati dahuudhaaf. Keessaayyuu bara ammaa kana yaala baqaqsanii dahuutiin kan shamarran keenya hedduu deessu haala san keessa taate qormaata biyyaalessaa fudhachuunis baay'ee ulfaataadha. Kuni akka rakkootitti dubbachuu hin dandeenya. Kana qofaa miti jiran. Waan baay'ee garaana nyaate, dubbii baay'ee garaana nyaatee fi ija kiyyaan arge irraa isiniif dubbadha. Obboleettiin keenya tokko miila qofaan qormaata fudhatte. Harka hin qabdu gatii ta'eef barnootas harkaan miilan barachaa turte. Qormaata biyyaalessaa har'a gaafa isheen miilan fudhattu argine jechuudha. Wallaahi hedduu takkan gammade. Sababni isaa maayinni obboleettiin keenya kun harkaan qabu jettee osoo abdiin kutin jireenya isii gaafa barattu barnoota isii miilan eegaltee miilan xumurte kan ittiin hojjetan miila fi harka osoo hin taane sammuudhaan ta'uu amante jechuudha. Nama cimtuu akkanaa qaba ilmi namaa jechuudha. Argitee ciminni harka qabaatteef miti. Harki kun sirra jiraatee gatii tokko siin kennu. Miilli kun sirra jiraatee gatii tokko siin kennu. Kuni jiraate taanan gara rabbiitiinis gara namaatiinis akkuma nama kamiitittu akkuma nama guutuutitti waan hunda gochuu danda'u qabda. Rabbiin hunda caalaa si jaalachuuf sammuu sitti kennuu danda'u qaba. Amma mee ilaalaa namoota qaroo dhabeeyyii yeroo hedduu namoota ijaan hin argine jechuudha. Haafisal Qur'aan akkasumas warroonni amantii birallee namoonni ciccimoon warroonni akka paastarii qeesii namoonni ijaan hin argine dandeettii amantaa cimaa qabanii jechuudha. Kuni jechuun sammuun agartuu ijaa miila sochoostuu waan hundaa sammuu ta'uu nutti mul'isa jechuudha. Namoonni qaama miidhamoo taatan asirratti yoo kan hordoftan taate qaama miidhamuun qofti wanta namni ta'e irraa nama hin hambisu. Qaama miidhamuu jechuun sammuu keessaa adda ba'u. Fakkeenyaaf namoota amma fayyaa hin qabne maraataa ilaalaan. Maraataan amma harka guutuu qaba, miila guutuu qaba, waan godhu hin beeku, wanta of duratti tarkaanfachiisu hin beeku, badii malee wanti gaariin itti mul'atu. Maaliif sammuun hin jiru jechuudha. Sun uumama. Kanaaf namoonni qaama miidhamoo taatan sammuun keessan nagaa jira taanan ati nama kamiiniyyuu garaagarummaa tokko hin qabdu. Wanta namni kun godhe hunda gochuu dandeessaa jechuudha. Sinii galee kanaaf wanti namatti dhagaamu hin jiru.
namoota akkasii sabni keenya jajjabeessuu qaba. Obboleettiin keenya sun hedduu takka nama jabduu ta'uu nutti argisiifte fakkeenya nuuf taatee jirti. Amma fakkeenyaaf ani kutaa 12 gaafan baradhu naannoo keenyatti barsiisaa tokko jira Allaarroo jedhanii maqaasaa ijaan qabu wanta hunda garuu isatu hojjeta. Qormaata isatu si qora, barumsa isatu si barsiisa. Waa tokko achitti namarraa korojuu hin dandeessu. Waa tokko achi keessa sochootee deemuu hin dandeessu. Waa tokko isa jalaa bahuu hin dandeessu. Garuu ija hin argu. Sammuu isaa dandeettii xiinxaluu irraa kan ka'e barataa xiqqoo achi ija akkana zoorsi yookaan garaagara shoshokoise maqaa yaametiin ani wanti sun maajikii hunda natti fakkaatu ture. Garuu amma gaafa yaadu wanti hunda caalu sammuu ta'uu namatti mul'isa. Argite? Kanaaf namni tokko ija qofaan argeefi miti. Ani namicha san irraa fakkeenya fudhatuudhaan garuu namicha sanitti gisee biratti barachaa turretti maajikii wayii qabanatti fakkaate sobuun gaarii miti. Namichi kun ijaan hin argu akkamitti nu argee, namichi kun ijaan hin argu maqaa keenya akkamitti adda baasaa, nama jeequ akkamitti beeka jennee of gaafachuu turre. Kanaaf kun maajikiidha jennee laalle. Gaafa amma wantoota uumamu tokko laallu maajikii osoo hin ta'in dandeettii sammuu jiraannaniin ijji kee akka argetti, harki kee akka hojjetetti, miilli kee akka hojjetetti ana akkasittiin amanaa. Kanaaf namoota akkasii jajjabeessuu danda'uu qabna. Har'a waa'ee dhimma barattoota kanarraa ammas namoonni miidhama ciccimaan gahame kaminni kan jedhutti darbe. Jalqabarraa gaafa kaane jalqabarraa kutaalee hedduu keessatti konkolaataan barattootaan galabbatamuun miidhaa ciccimaa hedduu geessisee jira. Kana hunda keessaniif gabaasee jira. Har'a garuu wanti haaraan ta'ame yuunivarsiitii Hawaasaa keessatti dindilli yookaan kan irra ce'aniitiin argitee gama tokkotti darban barattoota hedduun cituudhaan miidhaa ciccimaa hedduu geessisee jira. Barattoonni miidhaman hospitaala reeferaala Hawaasaatti dabarfamanii jiru. Hedduu takka onnee nama cabsaa. Barataan tokko miira qormaataatiin miira gammachuutiin qormaata kana darbee maatii kee jijjiira jedhee karoorsee manaa bahee gaafa rakkoon akkana isa mudatu hedduu onneen nama cabaa. Kana mootu qadara rabbiitii guyyaa isaaniitii jechuu dandeenya. Garuu wanti akka komiitti ka'amu yeroo hedduu maalinni qulqullina barnootaatiif jedhamee barattoota naannoo irraa guuranii gara yuunivarsiitii geessuun dhiibbaa fi miidhaa hedduu keessa imala keessa rakkootu jira. Argitanii kuni beekamaadha. Namni gaafa imala adda addaa godhu rakkoo adda addaatu mudata. Rakkoon bara kana mudata rakkoo hedduudha. Barattoota hedduu lubbuu dhabne, barattoota hedduu qaama miidhamaan argine, barattoota hedduu kan qormaata kana fudhachuun ulfaatetu jira. So rakkoon qulqullinaa kun silaa haala kanaan osoo hin taane mana barnootaa isaaniitti kenname bareedaa ture. Ammas kutaalee Oromiyaa hedduu keessa hin qoratamne. Fakkeenyaaf naannoo akka Finfinnee, Adaamaatitti qormaanni waan eegalenatti fakkaatu akka obboleewwan koorraa hubadhete jechuudha. Kanaaf barattoonni barana qoramaa jirtan carraa gaarii isiniif hawwina. An akka obboleessa keessanitti of eeggannoo keessan cimsaa. Kan irraa hafe rabbi isin haa eegu. Haalli biyyattiin keessa jirtus hin beektanii sodaachisaadha. Sababa kanaatiif jecha siyaasaaf tolfachuuf rakkoo adda addaa yoo uumamellee isin lubbuu keessan eeggachaa deemuu danda'uu qabdanii. Carraa gaarii isiniif hawwina. Baradhaa bakka nuuf gahaa isiniin jedhaa. Galatoomaa ulfaadhaa. An kan isin waliin ture Reedii Adam TV. Namoonni YouTube chaanaalii keenya faayidaa taatan subscribe gochuun maatii keenya dabalamaa. Ulfaadhaa kabajamaa nagaan tura.